እኛ እንዳንጎዳ እንድንጸና ግን ደግሞ እነሱ እንድናከብር ሉዓላዊ መሆናቸው እንድናከብር ለምሳሌ ኤርትራ ሉዓላዊ ሀገር ናት በግድ የኢትዮጵያ አካል እንድትሆን እኛ አንፈልግም መብቷ ነው ሀገር መሆን ያ ፍላጎት የለም ጅቡቲ ሉዓላዊ ሀገር ናት መከበር አለበት ሶማሌ ሉዓላዊ ሀገር ናት መከበር አለበት ጥያቄ የለም ኢትዮጵያ ሉዓላዊ ሀገር ናት የባህር አክሰስ ካላገኘች ግን አገር መሆን አትችልም በእነሱ ወገን ደግሞ መከበር አለበት እሱ አብሮ ለመኖር ያለው ነገር ሰጥቶ መቀበል ነው ይሄ ባህር ይመጣው በገንዘብ ነው ይሄ ባህር ይመጣው በላንድ ስዋፕ ነው በምንድን ንግግር ያስፈልጋል በንግግር መሆን አለበት ኢሳ ቢራሞ ጋሎ ጋላና ይላልቺሴ አካ ፓርቲ አብኒቲ ያው ሆጂን ጉዳ ሆጀተማ ጅራ ሆጂን ኩን ኦላንቱማዳን ሆጂ በዳዲናስ ሶዶ ታኤ አካ ፓርቲ ከነት ገሩ ጋሎን ጋላና ኩን ኢሳሚቲ ኑ አካ ጀኑት እንደውም ኤርትራኑ ተነ ጀቻ ጅራኑ ኤርትራኑ ከምብየ ከናቲ ጋሎን ጋላና ሳልባድ ኤርትራኑ ተነ እንኳን ጋሎ ጋላና ዲሳቶ ከናፉ ጋሎ ጋላና ከና ከራ ዲፕሎማሲቲን ከራ ናጋቲን odo manni keena kara lolaan seenin odo kara balaa adda addaan seenin kara nagaatiin kara tasgabbiitiin kara dippiloomaasiitiin kara kennanii fudhachuudhaan kara saniin kara nagaatiin odo galoon kun deebi'ee odo kenna ta'ee mirga waloo biyyoolessaa dhimma ilaaluun waan akka lagartee hulaa galoo bishaan diimaatii fi abbayyaa waan ilaaluu irratti namni gartee sanyii biyya kana lammii biyya kana ta'e dhimma kanarratti garaagarummaa qabaatu ni jira jennee hiyyaannu keessattuu galoo bishaan diimaa ilaalee ummanni biyya kana akka gartee biyya tana mormi shiraan irraa murameetitti ilaala akka paartii bilisummaatiif walqixxummaatitti durumas balballi hulaa gartee bishaanii shiraan muramee biyyi tuni akka lafa gogaan dallawamtu godhame inni kun bakkatti deebi'ee biyyi tun hulaa galoo bishaanii akka argattu goosisuu keessatti haalli amma jiru ni kenna jennee abdanna nuti. Paartileen siyaasaa hunduu Itoophiyaa kan naannoo Oromiyaa qofa osoo ta'e kan Itoophiyaa hundi guutuu kenna yaada addaa qabaachuu dandeenya. Garuu karaa daandii galaanaatiin wal qabatee waan dhufu irratti addina hin qabnu. mootummaan illee kana cimseet itti fufuu qaba nullee mootummaa cinaa dhaabbannaa galaanni karaan daandiin galaanaa asabii Itoophiyaatti deebi'uu qaba qabeenya Itoophiyaa waan ta'eef kadhachaa hin jirru sirna alatti seera alatti waan dhabneef qabeenyi keenya sun qabeenyi Itoophiyaa sun akka deebi'uu barbaadna kanaammoo akka paartilee siyaasaa naannoo Oromiyaattis hundeeffannee tokkummaa yaada mootummaan kaasee yaada sirriitti jennee jala xiinxallee ilaalleet waliin qabsaa'uu qophaa'aa taanerra uummanni illee kana beekee ka'eet nojiin qabsaa'eet karaa nageenyaatiin daandii keenya galaana keenya akka deebifnu irratti akka misooma hojjennu kana irratti cimsinee hojjetaa jirra walii gallee jirra nu paartileen siyaasaa keenya hin deebifna nummoo akka paartii keenyatti aarsaa kafalamuu qabu mara kafallee akka deebi'u ni goona mootummaa jala siniirra amma namni tokko maal jedha fakkeenyaaf galoon galaana kan paartii tokko kan badhaadhinaa qofaa godhanii ilaalu miti kan biyyattiiti kan guutuu namaati sabaaf sablammii gubbaadha hamma jalaatti odoon qoodin kan hundaati kanaafu hunduu irratti hirmaatee ga'ee isaa tumsee galoon galaanaa kun biyya keenyaaf odoo deebi'ee odoo nus gumaacha guddaa goona akka nu deebi'us yaada guddaa qabnaa yaada jedhuun qaba.